Digara keenya gore Kiristoos maqaan isaa Waaqaaf lafarratti kan jajame haa ta'u. Galgala kana dubbii sagalee Waaqayyoo wajjin baranna, daqiiqaa muraasa barannaa. Gooftaan keenya Hafuurri Qulqulluun nu barsiisuudhaaf qophaa'aadha. Anis barataadha, isinis barattoota. Gara Hafuurri Qulqulluun barsiisaa keenya. Ulfinni maqaa isaaf haa ta'u. Haleluuyaa. Iddoo jirru ol kaanee dhaabbannee yaada Waaqayyoo keessa taaneetu Waaqayyo kana wal faanaa dhageenya. Ibroota boqonnaa 10 lakkoofsa 21 baafadhaa warri qabdan. Namarraa wangeela hin qabne hin gala. Yoo Waaqayyo jedhe torban sadaffaadha. Walitti mootti ka'uun keenya. Laa akkasidha. Lubicha guddicha isa manni Waaqayyoo itti kenname qabna. Ameen. Jedhu kan dubbisaa. Lubicha guddicheedha. Jedha lubicha guddicheedha. Isa manni Waaqayyoo itti kennameedha. Qabna jedha. Amma jedha lubicha guddicheedha. Hin ta'u, hin ta'u, hin ta'u, hin ta'u. Lubicha guddicha isa manni Waaqayyoo itti kenname qabna jedha. Haleluuyaa. Kadhanna. Aangoon kan keeti, gooftummaanis kanuma keeti. Yootu dubbatte hidhaatu hiikamaa, yootu dubbatte abaarsan namarraa ka'a. Yootu dubbatte du'a jireenya namaarraa cabaa. Kan akka kee Waaqayyoon, kan akka kee qulqulluun, kan akka kee amanamaan hin jiru. Warra zakaraa piyaaloorra jana sandara labadiyaa. Ulfinni guddaan irra Waaqaaf irra lafaatti siif haa ta'u. Dara lama namas kan dhamee galati. Harka kee lafa kanarra jiruuf galanni siif haa ta'u. Ayyaana kee lafa kanarra jiruuf galanni siif haa ta'u. Ulfina kee lafa kanarra jiruuf galanni siif haa ta'u. Boolla du'aa keessaa isa nu fuuteen maqaan kee Waaqaaf lafarratti kan eebbifame haa ta'u. Ergamaan du'aa, ergamaan Daabiloos, ergamaan Seexinaayil eeboo Waaqayyo isa jiraataan kan waraaname haa ta'u. Ayeera lafa kanarraa. Harka ol fuudhi. Ayeera lafa kanarraa. Ayeera biyya kanarraa. Ayeera dhaloota kanarraa. Hafuura ajjeesaa dhaheera. Hafuura du'aa dhaheera. Hafuura gaddaa dhaheera. Hafuura digimtii dhaheera. Hafuura wangeelaa mormu dhaheera. Eebba lafa kanaatti hafuura kan baafatu xaarageera biyya kanarraa. Mormitti xaarageera biyya kanarraa. Xaarageera dhaloota kanarraa. Xaarageera ola deemaa kanarraa. Xaarageera biyya kanarraa. Xaaragee. Abiddaan. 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 Guubeera. Guubeera. Hojii dukkanaa guubeera. Hojii abaarsaa guubeera. Hafuura fooniif dhiigaa guubeera. Hafuura jibbaa guubeera. Hafuura hinaaffaa guubeera. Nanajjeesa kan jedhu dhaheera lafa kanarraa. Ililleen asumatti harka Waaqayyoo. Bookkaara lama sadde'a. Haleluuyaa. Samiin kun kan baname haa ta'u. Samiin kun kan baname haa ta'u. Wangeellaa dubbatamu galgala kana. Biyyi lafaa calaa jedhu wangeella lallabamu. Cabsuu kan barbaadde cabsi. Ijaaruu kan barbaadde ijaari. Buqqisuu kan barbaadde buqqisi. Dhaabuu kan barbaadde dhaabi. Sosochooyi harka Waaqayyoo laficharraa. Raadiyaa sosochooyi ayyaana Waaqayyoo laficharraa. Qalbii dhaloota kanaa bani dandeessa. Bani dandeessa. Bani dandeessa. Kan baname haa ta'u. Kan baname haa ta'u. Nabbana humna dhiiga hoolichaan. Nabbana sammuu dhalootaa. Nabbana isa rakkinni cufe kana. Isa haalli cufe kana. Isa wanti dhufee darbu cufe kana. Nabbana galgala kana. Kan baname haa ta'u. Roobi bokkaa ayyaanaa saba kana irratti. Roobi bokkaa ayyaanaa saba kana irratti. Roobi bokkaa hafuura qulqulluu saba kana irratti. Roobi bokkaa dibataa saba kana irratti. Roobi hafuurri qalbii namaa amantu. Qalbii Liidiyaa kan baatee sosocho'u hin baane qalbii saba kanaa. Haleluuyaa. Simadhaa, simadhaa. Rocha sapara labadia. Ulfinni guddaan siif haa ta'u. Haleluuyaa. Lallabaa ofirratti lolli kan Waaqayyooti jedha. Lolli kan Waaqayyooti jedha. Lolli kan Waaqayyooti jedha. Har'aa jalqabee hamma bara baraatti mana kee irratti Waaqayyo lolee moo'eera. Waan mana kee lolu moo'ameera. Sababni isaa lolatu kan Waaqayyooti. Haleluuyaa. Ulfaadhu. Galatooma ta'a. Kaaseen dubbisaa. Ergaa gara warra Ibrootaa boqonnaa 10 lakkoofsa 19 irra kan jiru dubbisee walii wajjin baranna. Egaa bokkaan hin rooba, sagaleen jenereeteraas akka maleetti kan dhaga'amu. Haa ta'uuti dubbii kana walii wajjin barannaa. Barcuma fuulduratti nammisinaa. Egaa yaa obboloota koo, Yesus dhiiga isaa nuuf dhangalaasuu isaatiin gara iddoo isa hundumaa irra caalaa qulqulluutti galuudhaaf ija jabina qabna. Inni foon isaatiin karaa haaraa, karaa yeroo hundumaa jiraatu golgaa sana keessaa nuu bane. Lubicha guddicha isa manni Waaqayyoo itti kenname qabna. Kanaafis nuyi warra yaadni garaa isaanii hamminatti qulleeffame, dhagni isaaniis bishaan qulqulluudhaan dhiqame taanee, kottaa garaa dhugaadhaan, amantii guutuudhaanis Waaqayyotti hin dhiyaanna. Inni abdii nuuf kenne amanamaadha. Kanaafis kottaa abdii keenya beeksisuutti jabaannee qabamna. Ameen. Waaqayyoon galanni guddaan haa ta'u. Iddoo kana walii wajjin ilaalla. Iddoo kanarraa kana fudhadhe lakkoofsa 23 isa dhumaarra kan jirudha. Bakka kanarratti walii wajjin ilaalla. Inni abdii nuuf kenne amanamaadha jedha iddoo kun. Inni abdii nuuf kenne amanamaadha jecha jedhu kana ilaalla. Warra Ibrootaa kanaaf kan barreesse abbaan isaa yoo beekamuudhaa baate, ergaan isaa garuu ergaa Phaawulosiin waan wal fakkaatuuf namoonni beektota macaafaa jedhaman baay'een isaanii tarii Phaawulos caafuun diduu jedhanii yaadu. Haa ta'u malee Phaawulostu caafee fi caafee isaa barrichi bara lolaa waan ta'eef beekamuudhaa yoo baateyyuu, ergaan isaa garuu ergaa dhugaa wangeelaa irratti hundaa'e akka ta'e macaafni kun yeroo dubbatu ibsa. Yaa obboloota koo jedha. Egaa yaa obboloota koo, Yesus dhiiga isaa nuuf dhangalaasuu isaatiin gara iddoo isa hundumaa irra caalaa qulqulluutti galuudhaaf ija jabina qabnaa jedha. Iddoo kanatti bu'aaf sababa kaa'a. Yoo eessatu hin taane bu'aadhaaf sababa. Sababni inni kaa'u sababa Yesus dhiiga isaa nuuf dhangalaase. Yesus dhiiga nuu dhangalaasuun isaa sababa jedha. Iddoo isa caalaa qulqulluu ta'e, iddoo isa caalaa qulqullaa'aa ta'etti galuudhaaf garuu ija jabummaa qabnaa jedha. Waa'ee kanaati. Sababa Kiristoos dhiiga isaa nuu dhangalaase bakki itti gallu yookaan immoo iddoon itti gallu iddoo qulqullaa'aadha jedha. Abdii kana inni nuu kenne immoo amanamaadha jedha. Ameen jedhaa kaa. Abdii hin qabnu kun abdii jireenya bara baraatti galuuti jedha. Abdii iddoo qulqullaa'aatti galuuti jedha. Abdii mootummaa Waaqayyoo dhaaluuti jedha. Waa'ee abdii kana dubbata. Abdii mootummaa Waaqayyootti galuu qabna. Abdii iddoo qulqullaa'aa dhaaluu qabna. Sababa maaliin arganne iddoo sana yoo jettan, waa'ee dhiiga hoolichaa, waa'ee dhiiga ilma Waaqayyoo, waa'ee dhiigichaati. Dhiigichaatiin waan dhiqanneef, waan qulloofneef iddoo qulqullaa'aan nu eeggatedha. Namni qullaa'e iddoo qullaa'aatti gala. Namni yeroo qullaa'u iddoo qulqullaa'aa jiraata. Xuraa'aa warra xuraa'aa keessa kaa'u. Maaliif yoo jettan gadhaamii camaqa. Qodaa qulqulluu garuu iddoo xuraa'aa kaa'an. Maaliif yoo jettan qulqullaa'eera waan ta'eef hundumti isaayyuu bakkuma wal fakkaataa kaa'u. Qodaa isa qulqulleeffame iddoo qulqullaa'aa irra kaa'u. Qodaa isa xuraa'aa garuu iddoo xuraa'aa kaa'u. Maaliif yoo jettan qodaa xuraa'aa qulqulluu xureessa waan ta'eef yeroo baay'ee qulqulluun xuraa'aa hin balleessu. Isa xuraa'aatu qulqulluu balleessa. Kanaaf egaa warri namni hundi dura utuu hin taane nuyi warri dhiiga Kiristoos hin dhiqanne iddoo isa hundumaa caalaa qulqulluu ta'etti galuudhaaf ija jabina qabna jedhamee jira. Warri kaan garuu ija jabummaa hin qabanii jira. Warri kan Kiristoos hin ta'in, warri Kiristoos hin beekin, warri dhiigichaan hin dhiqatin, warri dhiigichaan hin qullaa'in waa'ee iddootti galan hin beekan. Garuu waa tokko beeku, waan irra nyaatan beeku. Waa'ee isa borii hin beekan, waa'ee isa har'aa beeku. Waa'ee isa du'a garasii hin beekan, waa'ee isa du'a garanaa beeku. Akkamitti akka du'an hin beekan, akka du'an garuu beeku. Nuyi garuu akkamitti akka duunu beekna, har'a akkamitti akka jiraannu beekna, boreessa akka jiraannu beekna. Du'a garasis lama nuu galaamee jettaa laata? Yoo amante siif haa ta'u. Ameen haleluuyaa. Kanaaf egaa warri Kiristoosiin hin qabne kana hundumaan beekan. Iddoo dhaqan hin beekan. Iddoo jiran hin beekan. Iddoo ka'an hin beekan. Rakkisaadha. Namni iddoo ka'e hin beekne iddoo irra jiru jalaa dhokata. Namni iddoo irra jiru hin beekne iddoo bor dhaqu hin beeku. Namni iddoo kaleessa ka'e hin beekne galata Waaqayyoo hin qabu. Namni iddoo irraa dhofjechu fuuldura abdii hin qabu. Maaliif yoo jettan bakki irra jirru kun isa borii keenyaaf bu'uura. Bakki kaleessa dhufne garuu isa har'aaf bu'uura nuu ta'uu hin danda'u. Yeroo baay'ee namoonni baay'een waa'ee isa kaleessaa jiraatu. Waa'ee isa kaleessaa jiraachuu nama aarsa. Waa'ee isa kaleessaa jiraachuu nama aarsa. Waa'ee isa borii jiraachuun isa baarsa. Waa'ee isa har'aa jiraanna. Isa borii garuu karoorsina. Jireenyi inni borii harka keenya hin jiru. Harka Waaqayyoo jira. Jireenyi inni kaleessaa isa gatameedha. Jireenyi inni har'aa isa nuu kennameedha. Ameen jettaa laata? Yoo sii galate ameen jedha ammas. Ayyee inni kaleessaa gatameera. Inni har'aa nuu kennameera. Inni borii abdatameera. Ameen jedhi. Isa borii abdannee jiraanna. Isa har'aa keessa jiraanna. Isa kaleessaa gannee jiraanna. Namoonni baay'een gaaddidduu isa kaleessaa har'aa hojjetu. Har'a hojjetu. Yeroo tokko tokko biyyi lafaa kun baay'ee hamaadha. Yeroo tokko tokko waan baay'ee dhageessu. Amma deeggarta waa'ee award kan jedhamu tokko onlaayinii kanarraa lafarraas kanumatu lafa jira. Mucaa faarfataa ture sirbituu ta'etu badhaasa argatee naannoo hundinuu lafa dhidhiita. Badhaasa sana eenyu kenne jedhee namni yaadee jiru. Du'aatu jiraaf kenne si quba qabdana Caaluun naa kenneedha onlaayinii irraa Caaluun du'eera. Isa du'aatu jiraaf kenne jireenya akkasii jireenya abaarsaati. Jiraan du'aa caalu qaba malee du'aan jiraa caaluu qabu ture. Jireenyi keenya inni kaleessaa du'eera. Jireenya keenya isaa har'aa immoo lubbuun keesseera. Inni borii immoo ganaa dhalatan jiraatama garuu ameen jettaa laata? Haleluuyaa. Inni har'a keessa jirru isa lubbuun socho'aa jirudha. Inni kaleessa darbe isa du'eera. Inni borii garuu nu abdii jireenyaati. Namoonni baay'ee waa'ee isa kaleessaa yaadanii waa'ee isa har'aas yaadanii abdii kutachaa jiraatu. Anaaf abdiin hin jiru. Barreen gaddaa akkasiin ture. Waggaa darbe akkasiin ture. Ji'a darbe akkasan ture. Akkoo barri jijjiiramu barri jijjiirameera. Akka dhidheedduutti jijjiiramne malee jijjiirameera. Utuu jijjiiramne ta'ee har'an geessu. Utuu jijjiiramne ta'ee nama taatu. Utuu jijjiiramne ta'ee guyyaan irraa kan kee miti. Amma garuu waan jijjiirameef ati nama har'aa taateetta. Warri nama har'aa taatan Waaqayyoon galata laadha. Lallaba kana mee balleessinaa lafatti Waaqayyoon galanna haa ta'u. Eeyyeeka ilaa inni kaleessaa du'eera. Namoonni baay'ee dhaggeeru. Ani kaleessa akkasan ture, jabaan ture, beekaan ture, cimaan ture. Inni kam inni kaleessaa of kalaasa du'eedha. Inni irraa of kalaasa jiruudha. Inni borii of kalaasa jiraatuudha. Ameen jedha. Ameen haleluuyaa. Kanaaf waa'ee isa kaleessaa irraa of jajuu hin dandeenyu. Jireenya du'ee jireenya jirutti faarsuu hin dandeenyu. Jireenya jiru isa borii faarfannaa. Ameen jedha. Namni jiru waa'ee isa borii faarfata. Namni jiru waa'ee haleluuyaa. Namni jiru waa'ee jireenya isa du'a garasii faarfata malee namni jiru waa'ee isa du'ee faarfatu. Ameen jedha. Isa du'ee faarfannatu hin taane isa du'a boo'ee kee Yesuus. Warri waa'ee sagalee isaatiin dhukkubsachaa ooltan, warri waa'ee isaarraa dhiphachaa jirtan keessaa ba'aa. Haleluuyaa. Iddootti galtu sitti maddooti keessa jettu miti. Lafati kaatee sitti himu. Karaati keessa dabartu sitti himu. Iddoon itti galtu garuu sitti hima. Dhiiga hoolichaan dhiqatteetta yoo ta'e iddoo isa caalaa qulqulluutti kan galu si. Haleluuyaa. Waan dhiiga hoolichaan dhiqatteetta ta'e iddoo isa caalaa qulqulluu guddaa qabdetti kan galu anaaf si. Haleluuyaa. Malee jireenyi inni dura jireenya irra jiru murteessu. Jireenyi inni irraa sabarii hin danda'u. Jireenyi keenya inni kaleessaa isa du'eera. Karaa keessa dabarreera. Itti deebi'uun hin danda'amu. Halkan tokko yoo achi deebi'uun hin danda'amu. Garuu waa tokko sitti hima. Isaarraa jiraadha. Saboriin abdanna. Abdii keenya caala moo isa kamtu caala ree kanaaf? Jireenya keessa isa du'e moo isa jiru caala? Isa jiru moo isa boriitu immoo caala? Haleluuyaa jedhaa kan walitti hima. Ani jedha. Jireenyi koo jedha. Isa du'e irra jedha. Isa jiru caala jedha. Isa jiru irra jedha. Isa borii caala jedha. Itti caalaa deema kan koo jedha. Jalatti caalaa deema kan koo jedha. Warri dhugaan galeef itti caalaa jiraatu. Warri dhugaan galeef itti caalaa deemu. Lallabaatti caalaa deemu. Faarfachaatti caalaa deemu. Raajaatti caalaa deemu. Raajii dubbachaatti caalaa deemu. Baallee baasaa jiran. Haleluuyaa. Bayyaannachaa jiran akka ilmoo joobiratti. Ulfinni mootii nagaa ta'u. Maqaan isaa bara baraan kan eebbifame haa ta'u. Kanaaf egaa waa'ee keenya kaleessaa yaaduun gaarii natti hin fakkaatu. Waa'ee keenya irraa cannaqamuunis dadhabina sammuuti. Waa'ee keenya borii yaaduun garuu karoora jireenyaati. Haleluuyaa. Eenyu mataa cabaa kan ooltu? Yaa anaa kaleessaa, yaa anaa durii, yaa anaa deeggaddaa namni yeroo baay'ee waan darbeen jireenya isaa miidha. Yeroo baay'ee jireenyi namaa kan inni miilla fuudhuu dadhabu waa'ee waan darbee odeessa. Waa'ee waan darbee yaada. Waa'ee waan darbee tilmaama. Waa'ee waan darbee dubbata. Waa'ee waan darbee namatti haasa'aa oola. Maaliif yoo jettan waa'ee jireenya isaa kaleessaa beeka malee waa'ee jireenya isaa borii hin beeku. Waa'ee jireenya borii kan beeku namoota mul'ataa qofaati. Haleluuyaa. Mee dhaqa tokko rakkina kee takkee abbaa wangeelaa dhaggeeffadhaa nama baay'ee jijjiiranaa jedha gooftaan. Nama baay'ee karaa irraa massa gooftaan. Karaa si qabatanii fiddan irraa qabee karaa biraa si agarsiisa na agarsiisa gooftaan. Ulfinni Waaqayyo mootii nagaaf haa ta'u. Mee ala tokko kagootanii mee ala tokko ofii keessan keessaa ba'aa waa'ee mootii nagaa kana yaada. Waa'ee jireenya keessa borii yaada. Waa'ee borii kan dubbatu koo namni mul'ata hin qabne waa'ee borii beekee dubbatu. Namni mul'ata hin qabne waa'ee kaleessaa dubbata. Namni mul'ata hin qabne waa'ee isaa irraa odeessa. Namni mul'ata hin qabne waa'ee isa waggaa darbee daa'imummaa isaa, waa'ee isa yeroo haati isaa duute, waa'ee isa yeroo akaakayyuu isaa du'e, waa'ee isa yeroo daa'imummaa isaatiin sammuu cabee baraata. Namni mul'ataa garuu isa boriif sammuu isaa baraata. Haleluuyaa. Waan jiraatu wabdiidhaan dhaalata namni mul'ata. Dukkana keessa dhaabatee ifa kan ilaalu ijoollee mul'ataati. Dukkana keessa dhaabatee ifa kan ilaalu nama biyya bushuuti. Dukkana keessa dhaabatee ifa kan ilaalu namoota abbaa qabeenyaa miti. Namoonni dukkana keessa dhaabatanii ifa ilaalan namoota taayitaa gurguddaa qaban miti. Ijoollee mul'ataatu har'arra dhaabatee borii isaan lafa haaraa safara. Maaliif beektaa? Isa abdii nuu kenne taphatamaa kaa. Jala walitti baay'inni abdii sii kenne amanamaadha waliin jedha. Jala abdii sii kenne amanamaadha. Inni abdii nuu kenne amanamaadha. Boris bara baraanis inni abdii nuu kenne amanamaadha. Haleluuyaa. Hin sharafamu abdii sii kenname. Hin sharafamu dhugaa sii kenname. Hin sharafamu jireenyi sii kenname. Hattuun hidhattu qabeenyaa kee. Sababni isaa iddoo qulqulluutti walitti sii qabame. Ililleen ta'uu gooftaaf. Kitaab gooftaadhaaf ililleen maqaa isaaf galanni guddaadhaaf ta'u. Haleluuyaa. Eenyu ati waan darbeen mataa kan cabdu? Wayyoo jireenya koo kaleessaa waa'ee isa du'eef eenyu ati kan isa du'eef boonsu? Waa tokko sitti maatammaa haala sadii keessa jirta. Fakkeenyaaf amma wangeelaawwiin kun yoo dhugaa isaa sitti himee mukeenni kaleessaa du'eera. Mukeen lafaa lubbuun jira. Inni borii immoo abdiin jira faanee jira. Kanaaf namni haala sadii keessa jiraata. Bilisummaa ishee kaleessaa duuteetti. Bilisummaa ishee irraa lubbuun jirti. Garuu bilisummaa ishee borii tilmaama qabdu abee jira. Borii keenya tilmaamuun hin danda'amu. Kan tilmaamuun danda'amu har'a keeti. Waan irra nyaattee bultuun si beeka ollaan. Biyyi saba. Barri kan inni ittiin si beeku sadarba uffachaa jirtu, sadarra nyaattee bultu, sadarra keessa jiraattu, akka inni tarraa haasoftuun si beeka. Garuu akki kee akkas miti, ameen jetta. Dhiiga hoolichaan dhiqatteetta taanaan inni abdii sii kennee amanamaan iddoo qulqullaa'aa jira. Raja nama sakkara lama tura bada nama sadde'a. Haleluuyaa. Kaleessa keenyarraa har'atu caala. Kaleessa keenyarraa har'atu caala. Har'a keenyarraa immoo boritu caala. Ameen jettaa laata? Kaleessa keenyarraa har'a, har'a keenyarraa boritu caala. Kanaafuu caalaa jiraanna. Jedhame, caalaan jiraanneera. Caalaan jiraanneera. Caalaa jiraanna. Namni karaa deemu waan argetti hin qabamu. Namni karaa deemu waan argetti hin mari'atu. Namni karaa deemu yoo kun dhaqee dhaabatee kana ilaalaa oolu. Sababni isaa karaatu jalaa hafa, darbee deema. Bowwaa yoo arge dinqisiifatu, darbee deema. Bineensa yoo arge darbee deema. Irraa goree darbee deema. Bineensa achi wallaansoo waliin tumu. Kana deemaadha, kana deemaa kanaan dhaabatu. Kana deemaa waan arge irraa jeeffatu. Kana deemaa waan arge dinqisiifatu. Maaliif? Galma isaa fagoodha. Utuu aduun inni itti deema waan ta'eef irraa jeeffatu, kana deemaan. Irraa jeeffatu. Halleluuyaa. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Kanaaf kana deemaadha. Kana deemaa dubbiin hin dhibu. Kana deemaa dubbiin hin dinqu. Kana deemaa waan arge dinqisiifachaa deemu. Sabni Israa'el karaa gubbaa deemaa gaafa turan. Sabni Israa'el karaa irra deemaa gaafa turan. Yeroo dheeraaf yeroo deeman galaana ce'anii baba'an malee naanna'anii hin ilaalle. Iyyeerkoo immoo ajajaan itti naanna'anii ciisan. Waaqayyoof galannaa ta'u. Karaa deemaa dubbiin baay'isu. Karaa baay'eetu saafa waan ta'eef. Yaa obboleessa koo, yaa obboleettii koo, yaa nama sa'aa jirtu, karaan kee dheeraadha. Karaan kee dheeraadha. Yoo nama dhugaa taate karaan kee dheeraadha. Of hin nyaatin, karaan kee dheeraadha. Ultima of hin nyaatin itti jira. Yoo lallabuu isin barsiisee waan si barsiisu. Of hin nyaatin, karaan kee dheeraadha ila. Of hin beekamin, karaan kee dheeraadha ila. Waan argitetti hin qabamin, karaan kee dheeraadha ila. Fagoo dhagaa kee darbee deebi'edha. Darbaa deema. Waan agartanitti wal hin cannaqina. Waa'ee nyaataaf dhugaatiin hin maraatina. Waa'ee fuudhaaf heerumaan hin maraatina. Waa'ee biddeen lafarraan hin maraatina. Karaan keessan dheeraadha. Har'a keessan malee borii keessan hin beektani. Ijoollee mul'ataa ta'a malee ijoollee biddeen hin joobtu ta'ina. Ijoollee mul'ataa borii ishee malee har'a ishee dhageettu. Iji ijoollee mul'ataa gama malee gamanatti hin argu. Iji kee malkaa siif haa ce'u. Iji kee malkaa siif haa ce'u. Iji kee malkaa siif haa ce'u. Malkaa siif haa ce'u iji kee. Haleluuyaa. Ija joobiraa horadhaa. Ija joobiraa qabaadhaa. Kana torban sadaffaan dubbadha. Ija joobiraa qabdi ijoollee mul'ataa, fagootti malee dhiyootti malee dhageettu. Waa gargar baaftee beektu. Maaliif akka jiraattu beekti. Maaliin akka jiraattu beekti. Akkamitti akka jiraattu beekti. Jireenyi caalu yoom akka ta'e beekti. Yoom eessi ijoollee mul'ataa dhokataa miti. Yoomiif eessa? Yoom eessatti ka'e beekti isheen. Beekti guyyaa isaa dura garasitti Waaqayyo biratti, ameen jedha. Jireenyi ulfinaa nu eegaa jira. Jireenyi kabajaa nu eegaa jira. Jireenyi biiftuu garasii nu eegaa jira. Ulfinni maqaa Yesuusiif haa ta'u. Haleluuyaa. Utuu ana seenanii ija. Hila. Haleluuyaa. Waara bagatana jenna sakraapiyaan orana badana magas. Yoo waa meeqa mataa cabaa wayii kan ooltan mar'a. Guyyaa kaleessaa, guyyaa edaa waa meeqa mataa cabaa kan ooltan. Akkaman ta'a, nan du'aa, nan jiraadhaa, nan kasa'ee, garaa na ciniin, mataa na cabsee, cabsees cabsuu baatees guyyaa irraa wajjin darba, ameen jettaa. Waraansi isaa guyyaa irraa wajjin darba. Si duukaa dhiisisee barii simatu, ameen jedhe. Si duukaa rafee ka'u rakkinni kee, ameen jettaa. Guyyaa irraa achi sirraa galaafata Yesuus. Si duukaa rafee ka'u boo'ichi kee, ameen jettaa. Guyyaa irraa achi sirraa galaafata Yesuus. Namni dhi'ee bari'ee sitti jijjiirama. Namni ati wajjin taate dhi'ee bari'ee maqaa si nyaata. Namni ati wajjin taate dhi'ee bari'ee hamilee kee raasa. Namni ati dhaabdatte gaachana godhatte dhi'ee bari'ee waraanee dhiiga kee dhuga. Ni dhiiga isaa sii dhangalaase Yesuus garuu eenna guyyaa irraa wajjin rakkina sirraa owwaala. Nama dhi'ee baru guyyaa irraa wajjin rakkina sirraa owwaala. Guyyaa irraa wajjin boo'icha sirraa owwaala. Sirraa owwaala Yesuus. Sirraa owwaala jedha hundi. keessan. Jedhan irraa awwaalameera. Haleluuyaa. Si wajjin hirribaa kee malee si wajjin deebi'ee rafu. Sirraa galaafata Waaqayyo. Baay'ee kee guyyaa lakkaa'ee sirraa dhangalaasa Waaqayyo. Dhugaa Waaqayyo sirra dibeetti dhugaa leenca Yihudaa Yesuus argaa jira malee. Waraansa baannee hirribaa kaane malee baannee deebinee rafnu. Har'atti jijjiiraanne malee bara wajjin hin jiraannu. Isa ollaa keetii si nyaatu, si raasu, si rakkisu, si arrabsu, si ceephaa'u kana. Har'aa wajjin jiraatta malee boorsi hin danda'u danda'u yoo. Baay'ee ishee na bira hambiseera agarsiiseera Yesuus. Baay'ee ishee na bira gaxxarageera agarsiiseera Yesuus. Akkoo gama ilaale sagalee ol kaasaati. Gama kan keenya. Haleluuyaa. Jasakashachia posa kifala turitogezaka. Haleluuyaa. Ameen haleluuyaa. Namoota duwwaarra dhaabateetu iji koo fagoo laala. Iji koo fagoo laala. Iji koo fagoo laala. Rakkina qoraafamaa tumanii samii banamaa laala. Samii banamaa laala ani. Samii. Haleluuyaa. Namoonni rakkina laalaa lafa mariisifattan guyyaarraa rakkina laalaa kan ooltan chaamsaa ija rakkina laalu kana ulfina bal'aa laalaa fuula keessan duratti amee jira. Maaliif beektaa isin abdii isii kenne amanamaadha yoo. Inni abdii isii kenne amanamaadha. Leenca Yihudaa inni abdii isii kenne amanamaadha. Har'a kana sitti lallaba. Namatu si soba malee Waaqayyo si hin sobu. Nama si goyoomse malee Waaqayyo si hin goyoomsu. Nama sitti taphate malee Waaqayyo sitti hin taphatu. Nama galfata nyaate malee Waaqayyo imaanaa kee nyaatu. Inni abdii isii kenne amanamaadha ka. Inni du'aa si kaasu amanamaadha ka. Du'aa kaa'ee Yesuus hin sobneeti abdii isii kenneef si sobaa Yesuus. Guyyaa sadiitti du'aa kaa'ee bawwaala dhiigaa waa'ee kee kaa'ee Yesuus. Maatii soba du'a iyyuu baay'ee si agarsiiseera. Har'a immoo Waaqayyo iddoo bal'aa iddoo qulqullaa'aa sii kenna. Warra dhiiga koon dhiqataniif iddoo qulqullaa'aan qophaa'eera. Haleluuyaa. Har'aan malee kan jalattees waan bariisi jalaa qabi. Qabi waan bariisi jalaa. Har'aan maleedha. Har'aan maleedha. Iddoon koo'eedha. Teessumni koo'eedha. Yerusaalem ishee haaraadha. Inni abdii naa kenne amanamaadha. Jallama olkaa olkaa inni abdii naa kenne amanamaadha. Uffata inni abdii naa kenne amanamaadha. Kan koo Yerusaalemidha. Kan koo biyya Waaqayyoodha. Miidhaa ishee fudhattee jalaatu. Rakkina ishee fudhattee jalaatu. Hiyyummaa ishee fudhattee jalaatu. Beekamtii ishee fudhattee jalaatu. Kan keenya biyyi samii irraa. Ijoollee bantii Waaqaati. Ijoollee hoolicha Waaqayyooti. Ijoollee Yerusaalem. Ijoollee ilma Yerusaalem. Balballi sii banameera. Nafti sii kennee amanamaadha. Awwaala kee banee amanamaadha. Iddoo kee asi kaasu amanamaadha. Galateeffadhaa Rocha sapara lamania. Haleluuyaa. Ameen haleluuyaa. Haleluuyaa. Garaatu quufuun dadhabee si rakkisa malee, dhannatu natti uwwisee si rakkisa malee, hiriyyaa koo na bira darbe siin jedha foon keetu malee, hiriyyaa kee ari'ee siin qaqqabu bara baraanu. Kakkoo biyyi samiidha namni darbee kan ta'e ishee, lacha lama gadi nama sadiya, kakkoo biyyi samiidha jedha. Jedha kakkoo biyyi waaqarra jedha. Kakkoo biyyi Yerusaalem jedha. Ijoollee Yerusaalem lallabaa fudhatti, kakkoo biyyi samiirra jedha. Nadu kana kura kini ada di pada berat. Jera jera nadu kana kura jumpa jera. Iji kefa goda kumale sidu kana kini naku. Sidu kama sidu wala so sidu kana ku. Imane sidu kana ku. Yo jera nabi takesa waktu siwaji Yesus pajeta. Ini leleta. Tahu kali Kale patiwaga. Bora la bada na mageta na jana sanki bora la na jana sabora bona na bosadia. Weka para chiba la bala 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 bai. Ropa na mata rajana sandia. Hallelujah. Abura sabina mayachi susita ya jera. Abura Yerusalem inda madebe susita ya jera. Ebu Yerusalem. Bela biya waga. Biqiltuu harki Waaqayyoo dhaabee Yerusaalem keessa. Isa tolootaan qophaa'e harka kee galchee. Haleluuyaa. Lafa duwwaarra dhaabateetu. Samii bana biyya bana miti. Ilaalaa egaa hin baafatin maal raawwatan kan faarfatin akka faarfatin mucaa balleessin ala waan tokko isinitti maal dhaggeeffadha. Eessa laaleen balbala banamaa jedhee lakkii biyya Ameerikaatti carraa banamaa jedhee viizaa banamaa jedhee samii banamaan ilaala jedhee. Haleluuyaa. Mee warri iji koo samii banamaa ilaala jettan of gammadaa ilillee Waaqayyo biraata. Haleluuyaa. Jireenya samii kanarraa nu eega. Jireenya Yerusaalemtu nu eega. Jireenya ulfinaatu nu eega. Haleluuyaa. Namoota abduu warra dhaabatee lafa dhiyoonaa waa tokko irra jira jirrarra dhaabatee fagootti jireenya kan argu ijoollee mul'ataa ijoollee dibataa qofaadha. Haleluuyaa. Ijoollee dibataa ala warri kaan mul'atan qabani. Warri kaan garaatti nyaatan qabu. Warri kaan birriitti loon wallaanan qabu. Warri kaan waan ittiin jiraatan qabu. Warri kaan meeshaa ittiin nama jeesan qabu malee isatti qabdu qaban. Kan keenya garuu eedda lafarra taa'anii samiirra jiraachuudha. Kun immoo qabeenyaan hin argamu. Biyyi lafaa sobdee jajjabaatti. Biyyi lafaa sobdee jajjabaatti. Birrii boorsaatti guuttee jajjabaatti. Nyaattee garaa guuttattee jajjabaatti. Mana jaaftee keessa jiraanne laaftee jajjabaatti. Akkoo bakkee biiftuu garaarraadha. Dhugaa Waaqayyooti emotionally miti dibataaf ayyaanaaf humna Ameerikaadhaaf emotionally miti. Ijoolleen kakuudhaan jiraatan ijoolleen dibataa koo eenyuun caalu. Nan caala jedhi. Nan caalaa jedhi. Haleluuyaa. Eeyyee. Eeyyee. Achi kan kee. Maa waan darbuun mataa jabda. Inni abdii sii kenne waa amanamaadha. Jireenya du'ee maa boossatuu jirtu. Nama jiraatti jireenya du'ee boo'u kana keessa yaaseera maqaa gooftaa isin. Saba xiqqoo amma kanaa keessa ijoollee namoonni baay'ee waa'ee sagalee isaa boo'u. Imimmaan fuula namoota baay'ee irraa waa'ee sagalee isaati. Waa'ee dajanee isa du'ee, waa'ee tapha isa du'ee, waa'ee gammee isa du'ee, waa'ee firoo isa du'ee, waa'ee qannaa isa du'ee, waa'ee bilisummaa ishee duute, waa'ee wangeelaawii isa du'ee, urgaa isa du'ee, waa'ee koo isa du'ee, hin boo'inaa waa'ee waan du'ee, kaleessi kee du'eera, harri kee jiraatti jira, carraa qabdaa filadhu, boriin kee garuu abdiidha. Abdiisi kenne bu'aa amanamaadha. Mee waa'ee ofii keessa waa'ee isa waantanii bira galtanii boo'inaati, waa'ee isa gadaa jiraattanii yaada. Abdiin keessan irraa hafaadha. Haleluuyaa. Eeyyee. Namni waa abdatee deemu iddoo argatti hin godhu. Haleluuyaa. Amala saree keessaa waa abdachuu hin beektu sareen. Waa kaawwachuu waa abdachuu sareen hin beektu. Haleluuyaa. Sareen lafa gatatti foolii buutu. Gama sana horii amma haaraa ishee qalattu jira jedhanii yoo sareetti man du'aan diratti yoo gattee achi lafa balbalaa sana ga'uu hin dandeessu. Du'aan diraan achi wal gangalchite. Maaliif abdiin qabdu sareen ishee fageessee argu. Fageessee argu. Ishee waan namatti dhufe garaa guuttachuu barbaaddi. Waan isin ajaa'ibu asii bobbaa namaa garaa guuttattee gamaa foon lagatti malee sareen bira dabartu. Foon gama jiru gamanaa hirmi irra dabartu. Ijoolleen dibataa garuu waan urgaa fakkaatu nutti xiraasa boriif jiraannaalee jetta. Waan foon hin qabne foon isaa tuffanneetu. Waan abdii hin qabne abdummaa isaa dhiibneetu. Waan asii urgaa fakkaatu ragatti lakkoofneetu. Jireenya biiftuu garasii jiraanna. Haleluuyaa. Jireenya qalaanii fannoo nu qophaa'e isa biiftuu garasii jiraanna. Inni abdii nuu kenne maaloo dhattanii. Inni abdii nuu kenne maaloodha. Dubbatu inni abdii sii kenne maaliidha? Inni abdii sii kenne amanamaadha. Haleluuyaa. Ee akkanaaf. Ina jedhee yaa obboloota koo Yesuus dhiiga isaa nu dhangalaasuu isaatiin gara iddoo isa hundumaa irra caalaa qulqulluutti galuudhaaf ija jabina qabnaa jedha. Yeroo beektonni gurguddoonni ija laafan warri Yesuus salphisaa turan fuula isaa duratti gaafa gadi gombifaman gaafa wayyaan gaddaa isaan irra bu'u gaafa isaan Lusiiferii wajjin gara gaannametti soqan warri toora hin qabne bifa badii kun mee jettuan uffata adii uffannee fuula hoolichaa raawwachuuf ija jabina qabnaa jedha. Ameen haleluuyaa. Haala keenyaan boonee ilaalcha keenyaan booneetu ija jabina qabna warri kun warra kam warra sagalee isaa tuffate isaarraa jiraatu saborii abdatuudha. Inni abdii nuu kenne maaliidha? Inni abdii nuu kenne maaliidha? Inni irraanfatinaa isa kana. Inni abdii sii kenne abbaa keessa du'uu isa du'uu sana miti. Haadha kee ishee du'u ishirraa fudhate miti. Hiriyyaa keessa sobni keessaa guute miti. Inni abdii sii kenne isa du'a moo'ee aangoo du'a cabsee owwaala banee ol ka'e. Haleluuyaa! Ulfinna ta'u maqaa isaaf, ililleena ta'u maqaa isaaf, Waaqummaana ta'u Yesuusiif. Inni foon isaatiin jira. Ibroota boqonnaa 10 lakkoofsa 19 irraa kaanee dubbachaa jirra. Inni foon isaatiin karaa haaraa, karaa yeroo hundumaa jiraatu golgaa sana keessaa nu baneedha. Wonderful, sagalee dhaggeeffadhaa sirriittidha. Maal isaan nu bane? Foon isaatiin karaa haaraa. Haleluuyaa! Karaa bara baraan jiraatu. Sadaffaa, golgaa keessaan nu baneedha. Eessaan? Golgaa keessaan. Biyyi lafaa nutti golgee, rakkinni nutti golgee. Golgaa du'aa keessa utuu teenyu foon isaatiin karaa haaraa bane Yesuus. Isayyuu karaa bara baraan jiraatudha. Karaa sanarra bara baraatiin karaa jiraatu. Karaa bara baraan kanichi jedhama maqaan isaa. Ee, jedhama kanichi maqaan isaa. Yesuus golgaa cinaa dhufee karaa nuu bane. Waaqayyo karaa ilma isaa Yesuus karaa nuu saaqe. Karaa gara abbaa dhaqan, karaa gara jireenyaa dhaqan, karaa ittiin nuu saaqe Yesuus. Waa tokko sitti maa, dhaggeeffadhu. Karaan ittiin gara Yesuus dhaqan hin jiru ture. Dur lubootatu dhiiga hoolaa baatee waa'ee maatii isheetiif, waa'ee maatii isheetiif, waa'ee maatii masqalee fa'i hundumti isaanii akka itti dura akka itti dhiiga hoolaa baatanii luboonni gaara iddoo aarsaatti achi ol qaddisu finyoo miillatti baatanii karaatu hin banamne. Hundi namaa du'a jala jira. Namni asitti dhiyaatee hundinuu du'a hin du'a. Gara olitti yoo dubbiftan dubbii kana, luboonni torban torbanii waggaaf ji'aan dhaabatan araara buusuu dadhaban jira. Yesuus garuu aarsaa guyyaa tokko dhiyeessee waaqaaf lafaaf amma bara baraatti walitti araarsa. Hamma bara baraatti. Haleluuyaa! Guyyaa tokkitti dhiyeesse. Guyyaa tokkitti bahee dhaabate. Torbaniin dhaabattee dhaloonni dadhabnaan, beektonni torbaniin dhaabatanii dadhabnaan, luboonni torbaniin dhaabatanii dadhabnaan, qobaasaa guyyaa tokkitti garaa dhaabatee waaqaaf lafa bara baraan. Guyyaa tokko walitti araarse miti. Luboonni torbanii walitti araarsiti. Ji'aan walitti araarsaa turte. Yesuus garuu bara baraan. Guyyaa meeqa dhaabate? Guyyaa tokko qaraaniyoo irra dhaabate. Qaraaniyoo irra miillatti cimqaara, harkatti mismaara, mataatti qoraattii baatee dhaabateetu aarsaa hoolaa miti, aarsaa ofii isaa dhangalaasee dhiyeesse. Bara baraan immoo nurraa aarsaa kaffalee Yesuus. Biyya bilisoome keessa jiran, lafa mo'ame keessa jiran. Ameen, haleluuyaa. Yeroo tokko tokko namoonni hubannaa hin qabne waan isaan dubbatan isinitti hima. Namoonni hubannaa hin qabne maal jedhu isinitti fakkaata? Biyyi lafaa jallinaan dhaalameera jedhu. Hin dhaalamu. Hin dhaalamu. Hin dhaalamu. Maaltu dhaalame beektaa? Anaaf situ jallinaan dhaalame malee biyyi lafaa gooftummaa dhabdeetti. Akka jedhe Yesuus. Gadameessa keessaa loleetu, daa'ima keessaa lolaa guddateetu, lafarra deemee barsiisee lolee mo'eetu, qilleensa irra darbee harka bal'isee lolee qilleensa irraa mo'eetu, garaa lafaa jalatti galmuun gadi bu'ee Lusiiferiin harka qullaa tabbisee qulfii harkaa fuudhee warra du'an kaase. Kaasee achi ka'ee dhufeetu jabaadhaa jedheedhaan an biyya lafaa mo'eera jedhee samiitti sokkee. Hunda rakkina kee gararraa jiraachaa jira Yesuus. Miilla Yesuus jalatti immoo wanti ulfaatu hin jiru. Biyyi lafaas immoo eera hin jenne. Bara 2015s immoo biyyi lafaa hin jenne. Akkasi jedhe, ani biyya lafaa mo'eera. Rakkina immoo qabdu. Ani immoo gararraa ishee jira rakkina keessa jedhe Yesuus. Gararraa ishee jira Yesuus rakkina keenya. Kanaaf biyyi lafaa gooftummaa isa kamiin nurratti mootu? Qajeelummaan badeedhee namni yaadu qajeelummaan hin badu, nama qajeelummaa keessaa bada. Qajeelummaa sokkadee namni yaadu gowwaadha. Qajeelummaan bara baraan jiraata. Qajeelummaan ilma Waaqayyooti waan ta'eef. Dhugaan hin badu bara baraan, dhugaan ilma Waaqayyooti. Kan hin cufamu golgaa keessaan dubbate. Karaa bara baraan jiraatu. Haleluuyaa. Golgaa dukkana waggaa 400 yeroo Waaqayyo namatti hin dubbanne, yeroo Waaqayyo sabatti hin dubbanne, bara dukkanaa waggaa 400 lafa badee biyya badee Waaqa dubbachuu dide keessaan balaqennaan karaa dubartii dhufee mul'atee Waaqaaf lafa ibsee karaa baase. Haleluuyaa. Golgaa keessaan karaa baaseeta. Golgaa keessaan karaa baase. Inni keessa dhufe Yesuus. Golgaa keessaan dhufee golgaa sirraa kaasee dukkana mana ga'u sirraa kaasee Yesuus waan xiqqoo mana kee irraa dadhabaa, waan xiqqoo gola kee irraa dadhabaa, waan xiqqoo jireenya kee irraa dadhabaa, waan xiqqoo sitti ulfaate dadhabaa. Maaliif gad argiftanii Yesuusin rakkina keessanitti wal bira dhaabdu? Maa xinnoo tokko gootu Yesuusin? Maa xinneessitu ammas Yesuusin? Maaliif rakkina keessatti Yesuusin gadi bittu? Yesuusin qotottanii rakkina keessatti wal bukkee maa dhaabdu? Innoo moo'ee sokkeera. Ameen haleluuyaa. Ijoollee abbaan keessa moo'ee sokkeera. Dhagaa dhaggeeffadhaa haadha koo abbaa koo obbolaa koo abbaan kee biyya lafaa moo'ee samii irra jira. Bara baraan si moo'uu hin danda'u biyyi lafaa. Mootummaan irratti nuu kennameera. Maaliin jedha kana? Maal godhu gaa akkamitti namaa geessu? Gooftummaan irratti sii kennameera. Moonee jiraanna. Alallama koo dhiisu moonee jiraanna. Sababni isaa har'atu na jalaa darba kaa. Kaleessi na jalaa du'eera. Har'i du'uu deemaa jira dhukkubsachaa jira. Bori immoo abdiidhaan eegaa jira. Har'i dhukkubsachaa jira dhiyeera. Itti dhi'uu fedha. Du'uu fedha har'i. Har'i du'uu fedha. Of kalaan irraas duukaa madu'a. Inni kaleessaas du'eera. Of kalaan borii garuu bara baraan jiraata. Haleluuyaa. Of kalaasa bara baraan jiraatu argaa jira malee of kalaasa du'uu miti. Of kalaasa du'ees miti. Of kalaan argaa jiru isa bara baraan jiraatudha. Mee of argaa mee eessatti of agartu laata ijoollee mul'ata. Gaa'ila keetti iddoodhuma shirri tokko tokkotti konkolaataa biyya xiqqeetti of argaa jirtu laa yoota. Eessatti of agartu mana ijaaramaa wayii keetti of agartu. Yaa keessaa konkolaataa si fudhatee kufa kee baa. Manni sirriitti jigaa keessaa baa. Keessaa baa gaa'illi sinniisee bada. Isa sinniisee bada Yerusaalem keetti of argaa. Aduwarra dhaabatee turu iji koo fagoo laala. Iji koo fagoo laala. Iji koo. Ji'a tokko xireedhaan waa'ee ilaalchaati kan dubbachaa jiru. Qaroo jiru biraan qabee wangeela dubbisuu dadhabuun agartuu nama akka jaamsu qabee namni wangeela hin beekne wangeela hin dubbisne malkaa kana ce'ee raajii irraa jedhee dhaqe maraatuudha jedhee isinitti himaa kanan jiru kanaaf raajiin harka Waaqayyoo jira wangeela harka keenya jira dubbisaa wangeelaa ceena malkaa baay'ee Waaqayyo gamaan ga'ee jalattii nan oodee dubbadhu jedhee eessaa fidu eessaa fidu isa harka keenya jiru dubbifanna. Kottaan nan dubbifannaa itti buleettiin keenya ganama dubbisaan dubbifannaa kottaan dubbifannaa itti ilaala. Akkuma warra galtee taatu malee dubbifannaa. Wangeela keenyaan malee jireenya hin jiru. Waa'ee ilaalchaati. Geeddaraa ilaalcha keessan. Ilaalcha keessattu xinnoodhaa rakkinni isinitti taphata. Ilaalcha keessattu gabaabaadha. Dhiyeessitanii ilaaltu. Waa'ee isa borii nagartan. Bara 2002 mucaa xiqqaadha. Kutaa 10 xumura bara sana. 2000 kutaa 10 xumureen kolleejjii waggaa tokkoffaa godhatti fakkaata. Akkas. Yeroo hundumaa guyyaa hundumaa Waaqayyo yoo dhaabadheera mata duree saba tajaajilu fakkaatu hin qopheessu. Hin qopheessu na tajaajila tajaajila xinnummaa waan tajaajila. Guyyaa tokko mata duree saba na fakkaatu yookaan immoo saba koo fakkaatu hin qopheessu. Waldaa koo fakkaatu hin qopheessu. Mata duree faallaan qopheessa. Waan guddaa malee qopheessu, waan fagoo qopheessa, waan fagoon arga. Haleluuyaa. Waan fagaatatti fagoo duratti mul'ata. Yeroo xiqqoo ture immoo bara 1996 bara xiqqoo ture immoo abjuu koon Waaqayyo namicha dheeraa suufii uffatee kilosenii guddaa irra dhaabate tajaajilu na agarsiisaa ture. Eewu kun yennaan si'ii naan jedha. Xinnoodha garuu dheeraa koon of arga. Haleluuyaa. Meeqa bitta wargaa itti laata darra. Meeqa bitta wargaa itti baasa bara keessatti utuu gad deebitanii utuu waan nyaattan dhabdanii utuu manni isinirraa diigamuu utuu beeloftanii utuu joojooftanii utuu jooftanii moo utuu geeddaramtanii of agartu laata. Ajjabamtanii utuu amantoonni isin ajjabuu dhukkubfataan isin ajjabee fiigu jaamaaf naamatu isitti godhatanii of agartamoo utuu jaaftee gara mana waldaatti isin godhatanii of agarta laata. Yoo manna amma namoonni baay'ee dhageen biyyaaf waan qoricha jiran ija qonna dhukkuma ka'een iddoo akkasii dhagee gara jiifadha. Waa'ee fayyuu barbaadu malee fayyisuun keessaan hin jiru. Ani garuu fagootti arguun natti mul'ata yeroo hundumaa mee jettaa. Iji kee fagootti argu maqaan dhiiga hoolichaa. Maqaan dhiiga hoolichaan iji kee fagootti argu. Iji kee fagootti yoo arge waan baay'ee jinni walitti baata. Iji kee fagootti arge taanaan nama guddaadha. Namni fageessee nagarra dhukkuba biyyaati. Namni fageessee nagarra dhukkuba waldaati. Namni fageessee nagarra dhukkuba naannooti. Geeddarami fageessi arge. Haleluuyaa. Gabaabsanii warra argan waa'ee sarraa nyaatu. Yeroo baay'ee namoonni maaliif lola kaasu beektu? Waa'ee borii isaanii argan waan ta'eef yoo namni saree ittiin jedhee lola kaasu. Maaliif har'a saalaalee ittiin jedhee borii isaan agarre waan ta'eef aannan diinku. Naddiinku waan tokko namni waaqa torba irraa asitti lallabee beeksisa qannaattan hima. Namni ta'e naa dawwalee naa arrabse amma garaa isaa naa baare. Maal naasi malee namni hin jiru. Akka itti wangeelaan cimtee dhufittee akka nu gootee ganaa si jira jedheen si jiraati dhukkuma haramaadhaati haramaa ijoollee Waaqayyooti. Ganaa si jira yoo si. Si'as billaan koo qara, har'as boris bara baraanis billaan koo qara. Waggaa 20 wayii kan hojjenne billaan koo doomee hin beeku. Maqichatu maqaa doomu miti. Kanaas si jira ammayyuu dhukkuba ijoollee Waaqayyootti taatee keessa jiraattu. Maxxantee ijoollee Waaqayyoo dhiigan xuuxxu. Waaqayyo si haa ciru, ani sin cira. Maaliif dhukkubaati barsiisa kan jibbitu? Saba Waaqayyootti wangeela kan hin jaallanne. Maalan godhan saba? Maalan godhan nama? Maalan godhan inni wangeela hin jaallanne diina? Qoraan maafa walitti qaba? Qoraan gaannam. Waaqayyo ija kee haasaa qorree. Haleluuyaa. Abbaan gadafte maqaa ishee uffata ishee eeggachaa gadi haftu. Ati ijoollee Yerusaalem ta'ii jiraadhu. Karaarra yeroo deemtu waa'ee yaadi. Karaarra deemta taanaan waa'ee inni biiftuu gararraa sitti haa mul'atu. Dhugaadha, Waaqayyo fuulduratti karaarra yoo deebi'an waa'ee isa biiftuu gararraa yaadi. Isin akka koo ilaalcha fagoo qabdan ta'e isin dhiiseen sokka, ilaalcha qonna fuudhee sokka. Hamman ilaaleen qaba. Hamman ilaaleen ga'a. Hamman ilaaletti hin beekama. Hamman ilaaletti na guddisa Waaqayyo. Nama ilaalcha hin qabne Waaqayyo guddisu. Nama mul'ata hin qabne Waaqayyo guddisu. Nama kaayyoo hin qabne Waaqayyo guddisu. Nama fageessee nagarre Waaqayyo guddisu. Nama akka lafaan martoochumaan hangaftu Waaqayyo dhimma irraa hin qabu. Warra addan warra naanna'aa oolan har'as worshipii, boris worshipii, iftaanis har'a birriitii, boris birriitii, iftaanis. Waaqayyo hafuura akkasii haa cabsu. Worshipiin soolootti darbuutu irra jiraata. Birriitiin lallabatti darbuutu irra jiraata. Lallabaan raajii ta'utu irra jiraata. Raajiin yoo danda'ama ta'e, yoo maallee qabaate, ergamaa ta'utu irra jiraata. Waaqayyo galanna ta'u geeddaramuudha. Geeddaramuudha. Amma gaafa baallee baasu ergamaan ta'a. Amma baallee baasutti immoo ergamaan ta'uun baallee mana fudhatan nutti ergamaan ta'a gaafa baallee baase maqaa isaaf galannaa ta'u. Maala godha maafa nama itti ariifadhaaf gaaf tokko barrisuu kan jira. Maali koochoo lama maafa nama koochoo jaala eeguu jira. Haleluuyaa. Baallee jaani yoo barrisuu kan jira. Lamaan fuula koo golgadhee, lamaan miilla koo golgadhee, lamaan immoo balbala Yerusaalem 12 ishee keessa lulluuqaa gabaa gabaa. Haleluuyaa. Maala fana ariifadhanii ganaa baallee roona eegaa. Namni amma laalcha isaa gaa. Namni amma laalu gaa. Asitti yaadina. Gabaabsitanii yaadina. Bara baraan jaarsolii mataatanii taa'inaas. Tajaajila ta'a madarakii qabannaa maqaa Gooftaa Yesuusin. Namni guddanne dhagaadha. Amantoota mataatanii taa'inaa godha sana kottaa ol ba'aa dhugaa dubbadhaa. Biyyi ganaa dhaloota baay'ee eega. Maali waan barii moo'isuun maal ejjeta ameen yoo isu duraan maa keessa. Waaqayyo si haa jijjiiru, ameen. Nama kan biraa ta'e, haleluuyaa. Liidaa sakkaattaa balabadiyaa. Illee bitaa Gooftaa. Iddoo sakkaattaa. Haleluuyaa. Eeshee. Ililleen Gooftaaf hin ta'a. Geeddaramuudha, fayyuudha, haara'uudha, jijjiiramuudha. Haleluuyaa. Namni immoo lafaa ka'ee jijjiiramu. Lafaa ka'ee namni jijjiiramu. Waaqayyo nama karoora dheeraa qabu laala. Gaaf tokko raajii Elsaa'itu gara namicha tokkoo dhaqeetu, natti marsanii na lolanii na moo'uudhaaf jedhu, maali falli koo jennaani. Xiyyatti kenneetu hoomee kanaan lafa tuttumadhu jedhe. Ala sadii duwwaa tumatee dhiise. Ala sadii duwwaa moota, utuu baay'iftee tumattee ta'ee baay'iftee moota jedhe. Amma garuu xinneessitee tumattee waan ta'eef xinneessitee moota. Ala sadii duwwaa lafa rukuttee jedhe. Ala sadii duwwaa moota jedhe. Utuu baay'iftee qosoqqoftee ta'ee baay'ee moota jedhe. Utuu baay'iftee kadhattee baay'ee jiraatta, ameen jedhe. Utuu fageessitee laattee fagoo jiraatta, ameen jedhe. Utuu fageessitee yaaddee fagoo taata, ameen jedhe. Hayyee, dhiyoo miti yan. An dhiyoo miti jedhamee guddisaati. Ilaalchi koo fagoo dheeraa. Fagoo dheeraa. Ila ammas waan isinitti maa dhaggeeffadha. Baay'ee hafuura foonii keessa baa. Addunyaa foonii keessa baa. Namoonni baay'een ilaalcha keessa fageessaa gaafa jedhu konkolaataa 10 hin argaa jira. Konkolaataa 10 hin argaa jira. Mana 15 maal goota 10? Hin dhagaddamoo gabaasaa wanta tokkoon deemtoo. Tokko keessa jiraatoo sitti hin kennin Gooftaan konkolaataa 10 sirraa ifatu Kiristoos. Kanuma si ga'u siif haa kennu Waaqayyo. Tokkuma siif haa tokko tokko haadha manaa kee tokko siif tokko ijoollee kee tokko tokko haa kennu. Kanaaf siin kenni Yesuus. Maal goota ittiin nu qoruun malee karaa irraa wal dhibbiftanii tokko tokko bitannaa hundi keenya. Amma isa kana miti, addunyaa olidhaan waa'ee Yerusaalem waa'ee soormaa keessaa ba'a. Anaaf siif kan barbaadamu inni kun. Kiristaanonni tirfii qabaachuun balaa guddaadha. Kiristaanonni humnaa ol qabaachuun Gooftaa dhabuudha. Gooftaa kan dhabdu barbaada. Har'a dhala gaafa eenyu baay'ee keenya ani maal dhabu? Tu'aan burkutu ka'ee Waaqayyo miti jedhee natti anu ka'ee bakka yeroo tokko lakkii naa jedhe Waaqayyo. Anu bakka sun koo biyya balleesse. Ikkoo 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 tuti biyyeetii ma tokko naa laattee tokko immoo warra keenyaaf laattee naan didi. Qoy barana isa kana galatini jedhe. Dhugaadha, Waaqayyotti qoy naa jedhe. Ishee dheeduman dhiise. Kana ala ani waan konkolaataa ittiin boonuu barbaadu miti, kana Waaqayyo garuu kan inni konkolaataa dhaane waan hundumaa kee. Waaqayyoon arga waan ta'eef waan hin dhoksuun qabu. Ganamas galgala san konkolaataa qofaan kadhadha malee guyyaa tokko waa naa godhe Waaqayyoon gaafadhee beeku. Manuma jireenyaa naa kenni hin jenne Waaqayyoon dhugaa Waaqa Israa'el. Isaantu kadhata fakkaatan beekuu deeman hin beeku malee garuu dhugaa Kiristoosinitti himuudhaaf konkolaataa man kadhadha. Jennaani sababan kadhadhuuf ittiin boonuuf miti, ittiin bashannanuufis miti. An danda'ee onneen koo waan na dhukkubuuf konkolaataa biraadhaan deemee kellaa dhaquu warra hin danda'u. Kellaa maddanaa dhaquu waan hin dandeenyeef yoo Waaqayyo naa kenne konkolaataa koo qalbiin oolfachaa deemaa iddoon barbaade wangeela lallabuun na kadhee yaada. Kanaaf crusade conference gurguddaa amma dafinoodhaan gaddaa askara waanii kanarra conference guddaa mana utuu natti bu'anii mana kee akka namoota naa eeyyamanii didee hafe waan biraan miti konkolaataan danda'ee deema. Danda'ee konkolaataan waan hin deemneef wangeela asumatti akkasitti lallabuuf sababi tokko uumame. Waaqa sababa isinii uume. Kanaaf kan kadhadhuuf wangeela ittiin lallabuu qofaaf malee badhaadhummaan miti yookaan seettii koo eeggachuu miti. Ani deemee iyyuu quufne. Deemee iyyuu quufne bakka ganaadhaan dargaggeessa reefu ga'uudhaan muummee meeqa qaxxaamuruu danda'a. Dhugaa Waaqayyo sitti maa qaba. Wangeela hamman dulloomee gaccabutti iyyuu jilbi koo hin dadhabu. Nan lallaba. Inni yoo bismaara hin dadhabne, cinqaara hin dadhabne, qoraattii mataa hin dadhabne, akkamitti miila fayyaa deemuu dadhabaayyuu konkolaataa Yesuus eessa dhaqee eessatti dhageessanii beektu. Bidiruu fa'i bishaan irra qorra kee jiru malee Yesuus eessatti hin dhaqe sanaaf miti kanan barbaadu. Ani Kiristoosuma sanatti hin dubbachuudhaafan. Namni immoo wal caalaafan malee wanni barbaade yoo ta'e nuuf kan barbaachisu waa'ee Yerusaalem. Haleluuyaa! Ilaalcha kee ol fageeffadhu. Biiftuu gararraatti dabarsi. Haleluuyaa! Namoota hoyyee hin ta'inaa. Warra waldaa kee waldaa cannaqan duwwaa hin ta'inaa. Seexana cannaqaa jiraadhaa. Haleluuyaa! Rakkisaa seexana cannaqaa jiraadhaa. Gaafa isin seexana cannaqaa jiraattan diinni keessan garatti godhu wallaala. Anaaf fagoon na eega gaafa isin jettan. Ani ilaalchi koo fagoodha gaafa isin jettan. Ani dubbannaa koo fagoodha gaafa isin jettan. Hafuurri Waaqayyoo warra fageessanii ilaala fageessee gargaara. Warra fageessanii yaada fageessee lafaa kaasa. Warra gara Kiristoositti baqatan jireenya isaanii jijjiira. Du'aatti lubbuu godha Yesuus. Abaaramaa eebbisa Yesuus. Maraatuu fayyisa Yesuus. Dadhabaa jabeessa Yesuus. Kan kiyoo himamee dhumu fayyinnoo harka isaa jira. Eebboo harka isaa jira. Jireenyi harka isaa jira. Hojiinoo harka isaa jira. Maal? Haa ulfaatu Yesuus. Haleluuyaa. Jireenya harka isaa jiru. Ulfina harka isaa jiru. Maali manna komii maalii qabna? Nuun galleen malee utuu nuu galee akkatti lallabne. Waan nuun galiniif. Ani amma namni jajee sitti na fidu. Namni si immoo tuffatee irraa nan buusu. Waan tokko ilaa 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 diina har'a Facebook kana gorsuu godheera torban irraa. Naan dhiise saba si dhiisee soqonnaa na dhaqu nagaatti naa himi jedhe. Dhugaa Kiristoos. Si dhiisee soqonnaa na dhaqu nagaatti naa himi. Isaan sun qoraan gaannamii jennaan sossobnee bira jiran nannaan sossobni bira jiran sossobee bira jiraachuun barbaadan. Du'aa bira sossobee jiraatu na ja'a du'aa bira ta'e sossobanii jiraatu. Fayyaa sossobu malee du'aan hin sossobamaa hin sossobamu. Namni wangeela hin qabne du'aadha. Namni Kiristoos keessa hin jirre foolii gaarii hin qabu. Hin qabu. Lakkoofsa 20rraa dubbiseen dhufa. No, lakkoofsa 21rraa lubicha guddicha isa manni Waaqayyoo itti kenname qabna. Manni Waaqayyoo eenyu? Eenyu manni Waaqayyoo? Ana? Achi dhumna torbee ishee. Manni Waaqayyoo eenyu? Maal? Laphee keenya. Waldaa hafuuf ijoolleen. Manni Waaqayyoo eessa kan? Laphee koo. Manni Waaqayyoo laphee keenya. Ishiin mana qulqullummaa eenyuuti? Waaqayyoo jedhamee caafamee jira. Mana qulqullummaa Waaqayyoo jedhamee caafamee jira. Manni qulqullummaa Waaqayyoo immoo dhugumaan isinii jedha. Namni mana qulqullummaa Waaqayyoo yoo balleesse Waaqayyo immoo isa hin balleessaa jedha. Isinii galee? Kanaaf mana lubicha guddicha isa manni qulqullummaa Waaqayyoo itti kenname qabna. Situ itti kenname lubicha guddichatti. Ameen jettaa? Hiika biraa qabu waa'ee waldaa church muka walitti baqarre kanaa miti. Amma iyyuu jijjiirra laalaa bishaan irra yaa'u laalaa beelaa jalaa keela bishaan irra gaggalu kan amma kanaa jijjiirrachaa jirra. Garuu waan ajaa'ibee isin hin dhiifne isa muka walitti baqarre kanatti kenne miti Waaqayyo Yesuus sadii gara anaafsiin itti kenne. Haleluuyaa. Anaafsiin kan eegu kan tisu lubicha guddichaa ameen jettaa laata? Haleluuyaa. Isa manni Waaqayyoo itti kenname qabnaa jedha. Kanaaf nuyi warra yaadni garaa. Isaanii hamminatti qulleeffame, dhagni isaaniis bishaan qulqulluudhaan dhiqame. Taanee kottaa garaa dhugaadhaan amantii guutuudhaanis Waaqayyotti hin dhiyaanna. 23 ergaa keenya irra ga'een nama dhaabaa. Inni abdii nuuf kenne amanamaadha. Kanaafis kottaa abdii keenya beeksisuutti jabaanna. Haala jabaannee hin qabamna. Abdii keenya beeksisuutti jabaannee maal goona? Itti qabamna. Abdii keenya beeksifannaa'edha. Haleluuyaa. Maafan hin fakkaatu hin jenne tokko ganama. Abdii keenya beeksifanna. Mee warra abdii keessan beeksifattan? Dhugaadha. Na duukaa jedha. Yesuus gooftaadha. Yesuus karaadha. Yesuus dhugaadha. Inni immoo abdii kootiidha. Ee beeksifanna abdii keessa kanuma. Lubicha guddicha sabani qulqullummaatti kenname qabna. Inni immoo abdii keenya beeksifachuutti jabaanna. Baanee dhugaa ba'uutti jabaanna. Lallabuutti jabaanna. Faarfachuutti jabaanna. Jechoota jijjiirree waaqessuutti jabaanna. Abdiin keenya amanamaadha. Haleluuyaa. Hin kadhanna Waaqayyoon hin salliyalle. ክብር ለኢየሱስ ይሁን። ሃሌሉያ ወራባ ጋዳና ጀነሳ ከረላባዶ ናማስ ሃሌሉያ።